badhaadhina hunda galeessa galmeessuuf hojjechaa jiraachuu paartiin badhaadhina damee bulchiinsa sablammii Oromoo ibseera. Himaa Ibrahim dabalata qaba. Waajirri paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa sablammii Oromoo dhaadannoo bu'aa jijjiirama bitooteessa 24 fi abdii boru biyya keenyaa jedhuun waltajjii marii miseensa gamtaa paartii fi gaggeessaa waliigalaa waliin gaggeesseera. Miseensonni paartii badhaadhinaa waltajjii kanarratti hirmaatan paartiin badhaadhinaa waggoota 7 darbaniin rakkoo keessa tahee milkiiwwan gurguddaa akka galmeessee himaniiru. Hidha Abbayyaa ilaaluu dandeenya. Hidhaan Abbayyaa lasana bar dhaabbateera uummannis birrii hundumti keenya hojjetaa mootummaan warri rakkataan hundumti isaanii barattoonni eenyu kan hin jedhamne sabni birrii walitti buuseera. Abdii kuttanii turan. Barana garuu akkuma waliigalaatti hidhaan Abbayyaa gara ibsaatti galeera. Qamadii biyya alaarraa kadhaadhaan miti kan tu'a. Amma bara Itoophiyaan akka Afrikaatti tokkoffaarra jirti. Mana karaa hundum karaa diinagdeen ta'uu danda'a, karaa investimentii ta'uu danda'a. Kanaafuu amma loola keessa jirru kanas gooftaan nu gargaara, rabbi nu gargaara. እንጂፈነ ሴና ጀነ ጆሌ ከኘት ሙደንደኛ በማዕድን ዘርፍ በቱሪዝም ዘርፍ በጣም በርካታ የተረሱ ለሀገር እድገት የሚጠቅሙ ጉዳዮችን ቆፍሮ አውጥቶ አሁን የምናያቸው በርካታ የቱሪዝም መስህቦች ተብሎ ሀገር ውስጥ በተለያየ አካባቢ እየተሰሩ ያሉ ጉዳዮች አንዱ ስኬት ነውና itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Hussein paartiin badhaadhinaa riifoormii siyaasaa taasisuun dhiifamaan gara seenessa walootti akka seenamuu taasifamuu ibsaniiru. Rakkoolee naamusaa fi dandeettii sagantaa riifoormii fi leenjii garaagaraatiin furaa as gaheera. Yaadoolii mo'ataatiin gochatti galee yaad hiddama ni danda'amaatiin gochaan nu mirkaneessaa ijaarsa dhaabbilee dimokiraasii sirna hirmaachisaa walitti dhufeenya fayyaalessa irratti hundaa'ee diriirseera. Paartiin badhaadhinaa dandeettii raawwachuu fi raawwachiisuu guddisuun inisheetivii haaraa uumuudhaan hojiilee baay'ee akka hojjetes dhaamaniiru. Aadaa hojii jijjiiruudhaan hoggansa caaseeffamaa yookiin immoo dandeettii raawwachuu fi raawwachiisuu gabbifachuudhaaf sagantaalee leenjii inisheetiiviiwwan adda addaa amalaa fi ergama hoggansa ummataaf yookiin immoo hoggansi tajaajila irratti hundaa'e ilaalchaan gochaan bu'aatti jijjiiruudhaan paartiin badhaadhinaa as nu geesseera. Miseensa mana maree paartii badhaadhinaa fi bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Aliin waggoota 7 darbaniin paartiin badhaadhinaa milkiiwwan hunda galeessa tahan galmeessisuu akka danda'ee kaasaniiru. Waggaa 7 paartii badhaadhinaa dabarsine keessatti badhaadhina hunda galeessa fiduudhaaf qabsoo hawaasaatiin paartii argame kana siyaasa keenya sirriitti bareechuudhaan uummata keenya qabannee hojjechaa jirra.